dhaggeeffadha walitti deebina. Taap screen ul keessa taap screen. Enu jadi kakati ber. Wallahi nama dibuat subhanallah. Ela video kana na dhaggeeffadha yeroo tokko lama amma dhaggeeffadha. Sumaya jaallata boo. Ama Sumaya. Sumayaatti waame irratti duuluun barbaachise jettan. Tokkummaa koy erga gaafa waa'ee nama dubbachuu jammaruuti kiristaana muslima dembe. Kiristaanni dhufee mata video dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Video dhaggeeffadha. Nambana. Ela dhaggeeffadha. Nambana. Nambana ustaz. Sumaya kana jecha kana hubamaadhanu kaleessa yeroo dhaggee mucatti sana mucichaatu kuukamu qabdu jimnataan keessa. Yoon Sumayyaaf jedheen ela yoon Sumayyaaf jedheen dubbataa jirate dhaggeeffadha. Namni siistema biyya kanaa beeku jechuudha jimnataan keessa. Dhaggeeffadha. Yoon Sumayyaa tasfaa'eef jedhee waan kana dubbataa jirate rabbi kufriitiin na haa kaasu. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Haali yoon garuu ani Sumayyaa tasfaa'eef jedhee jecha kanan dubbadhu ta'e rabbiin guddaan jazaa keetii haa kaffaltu. Kana qofas jedhe waa'ee Sumayyaa tasfaa'ee isaan jiru billaa alee rabbi sodaatu. Baay'ee bakka gad. Amma waan sin jettanii kaatan, waan sin ammettanii kaatan. Ana Sumayyaan birrii sana Mucaan kun maal dhagaa afaan maalii dhagaayyuu afaan maalii dhageessan. Gandummaadha moo waan ta'u? Gandummaadha. Waa'ee paaspoortii kana dhuftee na Gandummaadha. beektuu jettanu. Gandummaadha. Gaafanne maa akkasiiti bar. Gandummaadha. Gandummaadha. Gandummaa keessatti hirmaaddeen beeku ustaas. Na dhageessita waan hin dubbataa oole. Sumayyaa Khalid silaa dhaggeeffadha. Wallaahi dhaggeeffadha. Khalid rabbi sodaadha. Rabbii si uume sodaadha. Tokkummaa duukaa eeggaatu dhimma kee. Na dhaggeeffadha. Sumayyaa ambootii nani. Wallaahi dhagaafadheera. Sumayyaa ambootii dhaggeeffadha. Wallaahi warabbal kaabaa ustaas akkasii Sumayyaa daadalan. Dallansuun rabbii sirra haa jiraatu. Kuno kanaan hin tumu. Maaliif nirraa mul'ate? Maaliif nirraa mul'ate jedha? Naa callisi nama biraa fi kenna namni biraa namni biraa bakka naa callisi. Naa callisi mana kootti si kadhataa jira. Mana kootti si naa callisi. Seenee tokkummaatti nama kaasaatti nama ofitti kaase maanoo ofitti tuqe. Allayyaa obbuuse. Boolla keessaan baan itti darbate jechuudha. Kabaja guddaana tokkummaa komaandara biraa qabullee hin balleesse. ጥሩ አይደለም ወላሂ ሰሬ ገባልት ተይ ሰሬ ቡሳ ራጨት ተይ ወላሂ ሰሩማ ቡሳ ራጨት ተይ እጁ ተት ገዘራ ዱበዳ ነምነ ገዘሪተ ነጥሙ ለታን ጅሩ ዱከረ አን ወላሂ ስመ ዱጋዋን ስንትሙ ነማለማ ይቾት ወራ ኡስታዝ ጀረኒ መቃሙ ጋፈተን ገነ ቀራቲ ወቴ ኑስ ቀራኔራ ሰርገሲ ቀራኔር አገዳ ስንትማ አወንቲን አመላ ጀላራ ጅቤ ሂንፈኬሱ ጀናን ፈኬሱሞ ኑቲን ፈኬሲተን ኑይ nama waan namni achi namatti deemu dura bu'ee beeku nu ijoollee shamaraa warra addisii biyyaa dhufanii mana kontoraataa jiranu jee lamaa jee sadii jee shanii dhaqaatti fakkeessa miidiyaa keessan banadhaa fakkeessa haqarratti yoo haadha keenya obboleessa keenya ta'e yoo qabaan irraa kaffallaa yoo dhabne immoo dhugaan jirtu kana hin nettin aniif tokkummaa waa'ee maddiin irratti wal lollee turre tokkummaa isa sin jettanu kana jechuudha isarra dhufee isattu erginaan jaa turtan miti wallaahi wal lollee turre aniif tokkummaan gara jee lamaa mumaan haasaa tokkitti irratti wal qabne jechuudha sinii galee dhugaan immoo sichifa bahaa birrii mucattis hin deebi'a namni tokko gaafa biyya alaanan deeme de birrii 200 wayi kaffalu akka nama barumsa kutaa 12 baratee mana eebbifama jedhee taa'u abdatee nyaati nyaatamuuf hirriibni rafamuuf maaliif yoo man iddoon barbaadu sana jedhee jechuudha. Uummanni afaan Oromoo Khalidoo Dugugura sadarkaa kana ga'uuratti dalagaa turan mucaa kana irratti dubbadda al tokko. Khalid bari idaan namaatu irra jira wallahi liqeeffattee biyya biraa deemte liqeeffattee wallahi birrii deemsifne kana bitteenyaa sadannaa kabbaa ሰዎች ናችሁ አሜሪካ ሲን ani ila Khalidoo daladde meciyo sinerum si sette jaarsa fu tokkotti erum si bar jaarsa ka kayu ta'u
turkii laal tokkummaatiisa. Aboon turkii namoonni qabuuf deemaadha. Okay. Ijoollee taaftaa godhaa turkii na qabuuf. Ulaachuun taappa argu. Turkii jette qoraarrateenu. Amma nan jira biti kaalidu. Odoo seenaa ishee dhageessanii wallaahi isin boochisaa baru rabbi kana garuu hunda osoo beektuu isheen madaa isheetti bara shaboonatti bar wallaahi. Sirna gurgurtaa ilaali. Intala durbaa tokko gurgurtee dabalataan kennaan tokko. Koy neerumtee hin gurgurte. Birrii sana malee ammas intala namaa qabdee gurgurte sirna gurgurtaati inni mata. Hin gurgurte gabaa gurraachaa gurgurte gabaa gurraachatti intala fa'aa gurgurte. Intallee seerte baanni qoyka. Birrii kana irraa kute. Qoy sittani ma biyya rabaa jirtiitii dhaggeeffadhu. Inni dabalataa mucaa gurgurte nama lubbuu qabu nama maatii qabu gurguratte suma yaambar. Gurguratte rabbi baasee bar. Hin gurguratte achi birrii nyaateetti suma yaambar. Nama Awurooppaa jirutti nama fayyaa qabdee gurgurte. Sadarkaa kana geessee suma yaan. Nama fayyaa qabdu intala qabdee gurgurte jechuudha. Seeraa inni dabsiisa kun dhugaa rabbi. Qabdee gurguratte intalli rabbar kaa baasee jechuudha. Isiidhaan intala qabdee gurguratte intala raasiin birrii nyaatte achi namicharraa birrii fudhattee intala fuuteetti gurguratte jechuudha. Intala fayyaa qabdu gurguratte bar. Rabbi gaa intala karaatti agarsiisee rabbi gurgurtaa jira intala miliksee jechuudha. Sadarkaa sumayyaan sadarkaa intala gurgurachuurra geesse jechuudha. Araati nate. Argitanii? Ganaan gaafati maallaqa galchitee sirna gurgurtaa sanaa gabrummaa biyya keenya keessatti balaaleffatamaa ta'e gurgurtaa isin intala gurgurteef lola kaasa ganaan. Birriin sun hin adeebi'ee ka'e jechuudha. Intala fayyaa qabdu baate qabdu gurguratte suma yaambar. Rabbi tabbise mala. Isin gurgurattee bira adeebite jechuudha. Asiin birrii fudhattee achiin birrii fudhattee intala gurguratte. Hattuu salaattu walitti deebine jechuudha. Wal jalaa nam. Kuna dhumu maallaqa siin deebi'aa intala gurgurte kan immoo gatiitti kaffaltaa jechuudha. Eetaa abbaa. Kennaa dubbadhume waan dubbatte. Babar tokkee kafare jedhiini gizee sanni kaasirraa buusa jettee ofii ni kan irraa buusistee barsee. Abbaa Jifaar galchaa jonqoo Oromaa him galchaa Abbaa Jifaar. Abaaboo darbaa jira. Amma gaa wannan amma wanaayee laayiru kennamaa inni beektaa. Akka jedhe bakka ta'e wayii dhaqee zeeddoo arrabsuurra naa arrabsee dhabdiyyee tokkoon. Warra namaa jalaa maaliif deema gurbaan maal? Fikiriyyee jonqoo Oromaa him. Konka min aynet kenna sagaleen koo jira kenna nama tokko giidoon qaba jettanii miitan jechuudha. Wallaahi warabbal kaaba jechuudha. Namni biyya duniyaa kana nan jiraadha. Fuuldurri kan koo jijjiirameen hojjedheen jijjiira. Waan fedhe godhe. Dogongora guddaadha jara keenya. Nam tokko waa sira hattuun an bar an ofiin hattuudhaan jettu bar. Hattuun an hattuudhaan jettu abadan. Wanti sin beekuu qaba abadan nan du'a malee. Kanaafuu tokkeen maashee kan tahin zaalima taanaan qabamuu qaba abbaa fedhayyuu taanaan. Maashee kan ta'in isiniin jechaa jira bara. Hattuu salaattu maataatu sin sobdanii ol keessa kanaan sodaa rabbii nama qabu fakkaattan keessaan immoo zaalima. Abbaan barbaadan hattuu deeggartaniif hattuu deeggaruu hin qabnu nuti. Mataa tokkee gadi hin gombisinaa mucaan haqa dubbate haqa duuka jira. Womaan jenne waahii mucattii dheengaddaa irratti yoo ta'esi akkuma nuti beeknu jara keenya maal nam lama qofaa miti kan biizaa dalaksiisu. Kan biizaa dalaksiisu nama tokko nama lama qofaa miti. Hizbiidha. Sirriitti beekna biizaaniif tikeettiin maal akka ta'e. Isinii galee daqiiqa. Biizaaniif tikeettiin maal akka ta'e sirriitti beekna. Nam tokko birrii dhaggeeffadhaa. Yoo waan tokko karaa deemsaa wayii nama agarsiisu ta'e tikeettii jira jara keenya. Jara keenya biizaa jira. Jara keenya waraqaa jira bara. Yaani nama tokko isin waan sababa nama sana jaallattanuuf haqan dhoksinaa. Sababa nama sana jaallattanuuf dhugaa kijibaan hin affaninaa. Dabalataanis immoo fakkeenyaaf fooloon nama tokko guddaa ta'eedhaaf irraa dubbachuu hin sodaatinaa. Fooloon guddateedhaaf sammuun guddaan ta'u jara keenya. Yaani nam tokko nama hordofeedhaa fi namni sun beekumsa qaba jechuu miti. Hattuun yoomillee hattuudha. Hattuu deeggaruu nama ummata musliimaati miti ammallee irra deebi'een isiniif hima. Hay hattuu deeggaruun nurraayyee miti bara.
amala rabbiif nabi muhammaditti amananii ummata kanarraa yimiti bar hattuu maaliif deeggarra walii gallee zaalima maaliif deeggarra walii gallee